السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtoota jaallatamtoota obboleewwan akkam nagaa keessanii jirtu baga jiraattan baga rabbii waan isin ga'e warachaanii haala murayyaan jalatti argamtanuu bakkum jirtan nagaaf rahmanni rabbii si waliin haa jiraatu jirtu jabaattu alhamdulillaahi rabbil aalamiin nagaan jira sin akkam oolmanaa fi an akkam baga nagaan bultan ka sabah alkeer sinin jir صباح النور صباح الورد صباح العافية. اي والله ما شاء الله كم نجاكي سنة جرفتو النجان جرى الحمد لله رب العالمين ما شاء الله بكم جرت النجاة رحمن ربي سولينا جراتو لايك يكون عملون كسيتين كفلتن يا لايك كودا لايك يتوقع قوان جيب الرئيس بسن الراجع الله تركي كيسا بركاته رجبه سلايكين كيسا مراين وطاع أكس إن شاء الله ربي نركا كينيا كوبا كينيا وان خيري نمتي نجتي من دار كتربي بنا ربي نواتايسو أكسي كارا فلن تقولي على كيسو الفني فذكر النفعات الذكرى يا حنمي تكو وان بيكو تكو يو ولي يادة تشيسي هند كينيا كيزي أما ما شاء الله تبارك الله هندنا ما بيكا ورد أغايتي فايدة مربي نواتايسو ربي فاهمين واكنو بيكم هند كينيا فواكنو ولا لما مربين نورانا جاباسو نبي ربي تو مغنفتي جاهل ماتي اللهم إني أعوذ بك من الجهل أجلني كان في ربي بيكم هند كينيا فواكنو همتو ما ربي نورا قبو ربي سبحانه وتعالى دندتي ساتي سنين جدا أكسيكا وأفر نمرقتي وملكي رأي النبي الرب صلى الله عليه وسلم وأنت أفري وملكي رأي ربي وملكي سو هندك ينمورا وأنا رفان كان أرقتي تملك ربي وتعيسو تكفان هذا منا غاردا زوجا صالح يا الله ربي هندك ينفع وفقو قلتي غاري نمكمو dhiiratee dhalaatee bultii gaarii hawaa jechaadha rabbiin hunda keenya foonuu haa kennu kanaaf lammaffaan immoo mana bal'aa lammaffaan yaabbii gaariidha yaabbii gaarii makiinaa ta'uu farda ta'uu qaama yeroo ka'e bakka deemu qaqqabu waan isa qabsiisuu waan danda'u لما yaabbii gaarii nama qabu makiina isa ta'u gaarii ta'u farda ta'e waan bakka jira miti waan namni itti yaabbatee deemu akkasii yaabbii gaariidha sadaffaan manni bal'aanis maashaallah yoo keessummaan dhufee namni hin cinqamu maashaallah tabaaraka rahmaan rabbiin wafaa kennu hunda keenya foo dubartii gaarii mana bal'aa yaabbii gaarii akkasii kanaaf immoo dubartii kana yeroo filatanu waa afurii filatu tokkoffaa bareeduma isheetiifis qabeenya isheetiifis gaarummaa warraatiifis tokkoffaa kanneen qabdus jedhanii hundumaarraayyuu kanneen qabdu irratti dhaabbachuun immoo baay'eessa maaliif jenna hundiin badaa bareedinnis booda keessa baduu danda'a qabeenyis booda keessa baduu danda'a gaarummaan bareednis amma murtuun kan irratti hundaa'ame nama imaanaa qabu nama sodaa rabbii qabu jecha maaliif jenna namni sodaa rabbii yoo qabaate yoo ilmii qabaate diinii qabaate eessuma jiraate nama sadasin kabajaa ufisuuf kabajeet abbaa sana kabaja jechaadha kanaafuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hunda keenyaafuu bultii gaarii nuuf haa kennu bultii keenya bultii warra bultii jaarrate bultii barakaa rabbiin haa godhu warra immoo hin qabneef rabbii dabalee haa kennu akkas isiniin jedha kanaafuu du'aa godhadha rabbii hunda keenya haa kennu waan amma dubbataa jiru kana kulli isaatu jechaadha bultii gaarii mana bal'aa yaabbii gaarii
tokko maanni Allahumma salli ala Muhammad tokko sinitti naa guutaaka. Allahumma salli ala Muhammad tokko sinitti naa guutaa hunda gadhee sammuu keessana jiraayyuu. Akkasiin jedha kun jirtan nagaaf rahmanni rabbi si waliin haa jiraatu. Warra bultii ni jaalannu hunda keessa rabbi bultii gaarii isinitti haa ijaaru. Umrii dheertuu riskii bal'oo rabbi isinii haa kennu. Rabbiin sodaasaa isinii haa kennu. Nu jaallatee rabbi hojii keenya nurraa haa jaallatu kulli keenya irraayyuu jechaadha. Kanaafuu yeroo bultii ijaarrachuu feetanu atis isiin dhalaa gurbaa gaarii filadhu. Gurbaa diinii qabu atis yaa obboleessoo dubartii diinii qabdu filadhu. Gisee ammoo namni malkii ilaalaa kalloo dheertuu furdoo jedha. Dubbiin sanaa miti. Yaa namni sodaa rabbii yoo qabaate yoo diinii qabaate maashaallah waa hunduma keessatti barbaachisaadha jecha rabbi sodaa isaa nu haa kennu. Fahamii rabbii nu haa kennu hunda keenya fuu rabbiin sodaa isaa nu haa kennu. Sodaa isaa kaaliqni nu haa kennu. Namni rabbi sodaatu waan dhabe hin qabu. Rabbi beekuma isaa nu haa barsiisu. Fahamii nu haa kennu. Walalamarraa nu haa fageessu. Walii galteellee nu haa tolu. Walii galees nu haa kennu. Waan sodaanne kulli rabbi najaa nu haa baasu. Waan immoo yaadne itti godhadhamne rabbi kulli keenya walitti haa qabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu jaallatee hojii keenya nurraa haa jaallatu. Yoo rabbiin keenya nu jaallatee waan namni hin qabnu. Kanaaf akkasii rabbiin rakkataa bakka jirutti rakkina haa baasu. Kan beela'ee beela haa baasu. Kan cinqii irra jiru rabbi cinqii irra haa baasu. Bismillaahi. Awoo rabbiin hundi keenya nu rakkisiin. Akka biyyaan bakkana keessatti nu facaasifne nu hambisiin. Kan dhibamee bismillaahi rabbiin haa fayyisu. Kan maatiin jalaa dhukkubu ilmoon jalaa dhukkubu rabbiin haa fayyisu. Libaasul aafiyaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbi isinitti haa haffisu warraa fi dhabdanii akkasii kaa deessuun eessattuu rakkate rabbi nagaa naa eegu. Kan ciniinsuu irra jirtu rabbiin nagaa naa eegu. Kan bismillaahi irrahmaani irrahiim kan deesse immoo rabbi wakkila daajaa baasu ilmoo ishii kan dhala rabbiin haa guddisuu fi si warammoon dhallee ilmoo hawwatanu rabbiin ilmoo dhalatee guddatu isinii haa kennu. Ilmoo barakaa kan dunyaa garaatti si milkoofta rabbi isinii haa kennu. Rabbi ilmoo keenya hunda keenya foo haa qajeelchu. Jallataa keenya bakka jirtu rabbi nu haa qajeelchu. Beekaa keenya nu haa bulchu. Wallaalaa immoo rabbiin nu haa beeksisu. Rabbiin hin fahamee nu haa kennu. Hunda keenya foo umrii dheertuu riskii bal'oo nu haa kennu. Warra umrii isaa khayrii irratti fixee aboo bismillaa karaatti illee milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Hongoon ganda lamanuu rabbi najaa nu haa baasu. Milkii fedha hunduu rabbi nu haa milkeessu isiniin jenna. Akkasii amanumsa zayyeruun dhufee walii kan rabbi isin haa zayyeruu. Laayikii godhaa. Sheerii walii godhaa. Jajjabeessaa akkuma jirtan nagaaf rahmanni rabbi si waliin haa jiraatu. Keerii rabbi keessan haa oolaa. Akkasii zikrii baay'isaa. Du'aayii baay'isaa. Du'aayiin ibaadaadha. Nabii rabbiitu addu'aa hoo ibaadaa jedhee kanaafuu du'aayii jabeessaa. Quraana qara'uutti baay'isaa. Amma rabbi isinii laaffise warri hin beekne baradhaa gareen guute jira gisee amma koottati yeroo farra kaayati baradhaa warri hin beekne rakkoo tokko hin qabu jechaadha. Kanaafuu rabbiin hunda keenya nu haa barsiisu. Umurii nu haa dheeressu. Riskii nu haa bal'isu. Yaada keenya muraada keenya rabbii muraada keenya kullee nu guutee nagaan biyya keenya nagaa godhee biyya keenyatti walitti nu haa qabu. Rabbi baasee irratti nu hambisinii. Maatii keenya bira rabbi nuuf haa dhaabatu. Nus rabbi nagaa nu haa godhu. Dhukkuba kan qalbii kan jismii rabbiin najaa nu haa baasu. Akkasii rabbi jecha hunda gahee isin jaaladha. Isin kun jirtan nagaaf rahmanni rabbii si waliin haa jiraatu. Sagaleen immoo mukayyifatu waca. Inoo waan ta'eef gisee ammaa kana immoo mukayyifa yoo cufan inoo alafti kanaafi mukayyifni isinitti wacca dhiifama naa godha. Isinin jaaladha rabbi jecha. Kanaaf rabbi nanaafatti immoo isin haa jaallatu. Ulaan keereen hunda keessaniif waa banamtu. Ulaa sharrii immoo rabbi isinirraa cufu. Isiniin jedha obboleewwan koo qaqqaalii gaggaarii. Akkas jajjabeessaa. Sadarkaa keessa rabbiin olaa godhu. Rabbiin milkii gandaluu rabbiin nu haa kennu. Hunda keessa rabbi isin haa milkeessu. Warra bultiin ijaaranis rabbi bultii gammachuu bultii halaalaa isinitti haa ijaaru. Kanaaf yoo nu gaa dhibbadhe rabbi irraayyuu immoo dogongoo namsa yaa fixan irraayyuu
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.